Manni murtii bakka haqni itti mirkanaa'u, bakka mirgi lammiilee itti kabajamu haa ta'uyyuu malee kenniinsa tajaajilaa kennan irratti yeroo garaagaraa komiin hawaasarraa yoo ka'u ni mul'ata. AMN sagaleen dhalootaas kenniinsi tajaajilaa manneen murtii sadarkaa tokkoffaa maal fakkaata jechuun daawwannaa taasiseera. Mana murtii sadarkaa tokkoffaa magaalaa Finfinneetti tajaajilamtoonni dhaddacha nifaasilkilaaftoo kenniinsi tajaajila dhaddachichatti kennamu yeroo dhiyoo fooyya'insa gaarii agarsiisaa jiraachuu himuun ammas garuu wantoonni fooyya'u malan jiraachuu dubbatu. Bakki abbaan alangaa uffata itti jijjiirratu jiraachuu qaba. Dhimmoota mootummaa gurguddoo Finfinnee dhufna. Yeroo tajaajilaaf dhufnutti tajaajilamtoota waliin teenyee uffata uffachuu fi jijjiirrachuuf ni rakkanna. Fardi beetoch lamantaa karaa itoo dambisarraa eegamaan. Manneen murtii maaliif mana kireeffatanii akka hojjetan nuuf hin galu. Tasuma mijataa miti. Dhimmoonni dhaddacha banaa irratti adeemsifamuu qaban kan waajjira keessatti keessummeeffaman ni jiru. Kun sirrachuu qaba. Mana murtii sadarkaa tokkoffaa magaalaa Finfinneetti abbaan seeraa fi qindeessituun dhaddacha kutaa magaalaa Nifaasilkilaaftoo Aadde Kunoo Alamaayyoo hanqinaalee kunneen furuuf sosochiin garaagaraa taasifamaa jiraachuu himuun itti fufinsaan furmaata akka argataniif garuu deeggarsi barbaachisaa qaama dhimmi ilaallaturraa taasifamuu qaba jedhan. Hanqina baajataarraan kan ka'e teessoo hin qabnu, kompiitara hin qabnu, daataa irratti namoota hin qabnu. Professional lama ta'uu hin qabnu isa sootoo nu ramadame akkuma jedhame waan waraqata irra jiru gara digitaalaayiz gochuus hin dandeenya. Dhaddacha banaa lakkoofsa abbaa seeraatiin ammas abbaa seeraa sagal qabna. Dhaddacha banaa garuu 4 qofa qabna. Manneen murtii AMN daawwate keessaa dhaddachi kutaa magaalaa Qirqos isa tokko. Asittis mijachuu dhabuu bakka hojiitiin kenniinsi tajaajilaa dhiibbaa garaagaraa keessatti adeemsifamuun dabalata. Dhaddachi tokko tokko waajjiraalee abbootii seeraa keessatti kan adeemsifamu ta'uu taajjabneerra. Mana murtii sadarkaa tokkoffaa magaalaa Finfinneetti dhaddacha kutaa magaalaa Qirqositti egaa sababa mijachuu dhabuu bakka hojiitiin hanqinaaleen garaagaraa ni mudatu. Hanqinaalee mudatan keessaa bakki taa'umsa galmee isa tokkodha. Kutaan kun egaa kutaa galmeen keessa kuufamudha. Galmeewwan bara 1990 hanga bara 2013 jiran kutaa kana keessatti kuufamaniidha kan isaan argamanii. Haa ta'uyyuu malee haalli qabiinsa isaanii fi haalli taa'umsa isaanii dhiphina manichaa irraan kan ka'e kan sadarkaa isaa eeggate akka hin taanedha kan nuti daawwanne. Manneen murtii magaalaa Finfinnee ijaarsa mataa isaanii yookaan immoo gamoo mataa isaanii kan hin qabnedha jechaadha. Isaan kun yommuu ijaaramanii tajaajila abbaan seerummaa itti kennamu bu'uura godhatee osoo hin ta'in inni kaan daldalaatiif yookaan hoteelaaf ta'uu danda'a, waajjira garaagaraatiif ta'uu danda'a jechaadha. Kanarraatii kan ka'edha jechaadha. AMN komii ka'ee fi wanta ajjabee qabachuun keessuma mijachuu dhabuu bakka hojii akkamiin ilaalama furmaanni kaawwamee fo'u jira jechuun pirezidaantii mana murtii sadarkaa tokkoffaa magaalaa Finfinnee obbo Wandimuu Lammaaf gaaffii dhiyeesseef akkasiin deebii kennan. Yaadi saba katamaa fardi beetoch simasarratu jamuro. Manneen murtii magaalaa Finfinnee hundeeffama isaanii irraa eegalee bakka hojii tajaajilamtootaa fi hojjetootaaf hin mijanne qabu. Manneen murtii bakka hojii mataa isaanii qabaachuu qabu. Kanaaf si'aayina kenniinsa tajaajilaa fooyyessuuf riifoormii taasifneerra. Dhugaa dubbachuuf bakka ijaarsaa argachuudhaaf tattaaffii guddaa taasisaa jirra. Garuu yeroo yaadnetti ariitiin nuuf deemaa hin jiru. Qabiinsi galmeewwanii keessumaa kan dhaddacha kutaa magaalaa Qirqos maaliif furmaata hin arganne? Hojumaata jiru dijitaalessuuf hoo tarkaanfiin deemamee jira? በከፍተኛ ሁኔታ በከፍተኛ ጥረት ማድረግ የሚገባልና ውስን አስተውን ያልተሻገረው ነገር ቢኖር ተታፊ ጉዳቴን ወንትኑት ይወጀቹ መልሎፊ አማ ዮናት ከኑት ሂኖጀን ኢማካናደ ከነሰረይሱፍ ቆፒ ማታከኛ ታይሳጅራ መነክራከ ሰዋንጅሮፍ ኩሳን ገልሜዋን ሄዱ ንጅራታ ከነፍሩዳፊስ ገልሜዋን ሄዱን ጩፈመኒ ወጋ ቁዳኒ ኦልታኒ ገራ ዊርቱ ቶኮት ሰሳበሙዳፊስ hojii eegalleerra. Obbo Wandimuun Jootan sagalan darbanitti galmeen dhimmootaa 1,118 ol keessummeessuus himaniiru.